Sagantaa keenya har'aa keessatti dhimmoota qabanne keessaa mootummaan miseensota garee shororkeessummaan farrajee biyyatti yoo deebisu himata isaanii akkam godha ka jedhu. Hooggansas haa ta'u miseensa garee sanaas namni ta'e karaa nagaatiin uummatatti makameen jiraachuu barbaada jedhee yoo dhufe gocha shororkeessummaa sanaan akka qaamaatti waan itti gaafachiisu qaba jedhee namanu. Weerara marsaa sadaffaa COVID-19 ka gosa vaayirasichaa Deeltaa jedhamuun uumamaa jiruun hospitaalli Yakkaa Kotobee yaaddoo qabu ibsateera. Kanarrattis gabaasa qabna. Badhaasa Afrikaa Open for Business ka argatte hooggantuu geejjiba Raayid waliinis turtii taasifneerra. Qondaalli mootummaa Itoophiyaa waraanni akka dhaabbatu waamicha dhiyeessan maal jedhan ka jedhuu fi odeessaalee gaggabaaboos qabna, nu faana bu'aa. Itoophiyaa keessatti weerarri koronaa vaayirasii hammaachaa waan jiruuf kutaa yaala cimaa fi sireen hundi dhukkubsattootaan qabameera jedha hospitaalli Yakkaa Kotobee. Jalqaba dhukkubni koronaa vaayirasii Itoophiyaatti argame irraa kaasuun tajaajila yaalaa dhukkubsattoota koronaa vaayirasiitiif kennaa akka jiru hospitaalli Yakkaa Kotobee kutaaleen ciisichaa hundi guutee akka jiru hime. Hojii gaggeessaan hospitaalichaa Dr. Yaared Aggidaw BBC'tti akka himanitti weerarri dhibee koronaa vaayirasii marsaa sadaffaan amma Itoophiyaa keessatti mul'achaa jiru lakkoofsa dhukkubsattootaa haalaan dabalaa jiraachuu eeran. በአሁኑ ሰዓት ሶስተኛ ማዕበል የሚባለውን Gosti koronaa vaayirasii haaraa Deeltaa vaayirasi jedhamu kun Itoophiyaa seenuu isaatiin walqabatee lakkoofsi nama koronaa vaayirasiidhaan qabamu haalaan dabaleera. Dhukkubsattoota hedduutu gara hospitaala keenyaa dhufaa jiru. Kutaa namoonni haalaan dhukkubsatan keessatti yaalamaniin alattis kutaaleen dhukkubsattoonni ciisanii keessatti yaalaman yeroo ammaa dhukkubsattootaan guutamaa jiraachuu seeraniiru. ክፍሎች ዋርዶች በመሙላት ላይ ይገኛሉ። Gosti koronaa vaayirasii haaraan Deeltaa vaayirasi jedhamuun beekamu kuni koronaa vaayirasii armaan dura turerraa saffisa namaa namatti daddarbuu olaanaa cimaa akka qabu himan Dr. Yaared. ሌላውም ዓለም ላይ ዴልታ ነው። Addunyaa biraa irrattis Deeltaa vaayirasi nama hedduu miidhaa akka jirudha. Inni lakkoofsi nama qabamuu haalaan akka dabalu godheera jedheen yaada. Kanaan alattis hawaasni keenya dagannaa keessa waan jiruufidha jedheen amana jedhan. Yeroo ammaa kana hospitaala Eekkaa Kotobee kan yaalli koronaa vaayirasiitti kennamu keessatti namoonni 200 caalan yaalamaa akka jiran waggaa ta'u, erga koronaa vaayirasii Itoophiyaatti mul'ate kaasee hospitaalichi namoota koronaa vaayirasiidhaan qabaman 5,000 caalan yaaleera. ሺህ የሚጠጋ ታካሚ በሆስፒታላችን ታክሟል። Yeroo ammaa kana namoota koronaa vaayirasiidhaan qabaman keessaa kanneen oksijiinii barbaadanii fi yaala cimaa seenan qofatu gara hospitaala kanaa dhufaa jira jedhan Dr. Yaared. Akkaataa daddarbiinsa koronaa vaayirasii irratti hubannoon gahaan jiraatus of eeggannoon hawaasa bira jiruu fi ilaalchota dogoggoraa dagannaaf saaxilan maqsuun hawaasni dammaqinaan gosa koronaa vaayirasii haaraa kanarraa of eeguu akka qabus dhaaman Dr. Waraana Sadaasa bara 2021 naannoo Tigraay keessatti Waraana Sadaasa bara 2020 naannoo Tigraay keessatti eegalee baatilee darban ammoo gara naannolee ollaa Amaaraa fi Affaaritti babal'ateen namoonni kumaatamaan lakkaa'aman lubbuu dhabanii miliyoonaan kan lakkaa'aman qeerraa buqqaaniiru. Ameerikaa fi UN dabalatee biyyoota lixaa akkasumas dhaabbileen gargaarsa namoomaa waraanni akka dhaabatuu fi mariin rakkoon jiru akka furamu waamichi taasisaa turan mootummaa biratti fudhataman arganne. Qondaala olaanaa mootummaa Itoophiyaa akka ta'an ministeera deetaa ministeera maallaqaa Itoophiyaa Dr. Iyyoob Takkaalinyi Tolinnaa garuu haala hangafoota olaanoo mootummaa biyyattii biratti hin baratamneen Itoophiyaa keessa waraanni jiraachuu akka hin qabne himan. Firaafolii Dhugaasaa dabaltee isinitti himti. Ergaa fuula Tiwiitaraa isaanii irratti barreessaniin ministeerri deetaa Takkaalinyi Itoophiyaa keessa nagaan akka jiraatuu fi karaa badhaadhinaa irra gara fuulduraatti adeemuuf wayita ciminaan hojjechaa jirrutti amma booda Itoophiyaa keessa waraanni jiraachuu akka hin qabneef murtoon waloo haa jiraatu jedhani. Itti dabaluunis qawween callisiifamuu qaba jechuun humna guutuun Itoophiyaa ijaaruu irratti fuulleeffachuun akka barbaachisu himani. Yaada akkanaa aangaa'ota olaanoo Itoophiyaa irraa dhaga'uun amma dura waan barame miti. Waraana Sadaasa bara 2020 naannoo Tigraay keessatti eegalee baatilee darban keessatti ammoo gara naannolee ollaa Amaaraa fi Affaaritti babal'ateen namootni kumaatamaan lakkaa'aman lubbuu dhabanii miiliyoonaan kan lakkaa'aman ammoo qe'ee isaaniirraa buqqa'aniiru. Tigraay keessatti sababa waraana kanaatiin namootni beelaan du'aa akka jiran naannicha to'atee kan jiru TPLF beekseera. Naannoo Amaaraa waraanni keessatti godhamaa jiru keessattis lammiileen beela'aa jiraachuu mootummaan naannoo Amaaraa fi kan federaalaas ibsaniiru. Waraanni kun dhaabbatee gargaarsi namoomaa danqaa malee akka kanneen rakkatan qaqqabuuf dhiibbaa gochaa kan jirtu Ameerikaan torbee darbee qooda fudhattoota waraanichaarra qoqqobbii kaa'uuf ajaja dabarsitee jirti. Ejjennoo Ameerikaa kana TPLF guutummaa guutuutti kan deeggare yoo ta'u, mootummaan federaalaa Itoophiyaa garuu waan simate hin fakkaatu. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed xalayaa banaa jimaata darbe pirezidaantii Joo Baayidaniif barreessaniin Ameerikaan dhiibbaa hin malle Itoophiyaarraan gahaa akka jirtu eeruun Itoophiyaan dhiibbaa kanaaf akka hin jilbeeffannee barreessaniiru. Yaadni waraanni jiraachuu hin qabu, qawween callisiifamuu qaba jedhu kan ministeerri deetaa Takkaalliin barreessan qoqqobbii Ameerikaan booda sadarkaa mootummaatti ejjennoon jijjiiramee haa jiraatu, yaada dhuunfaa aangaa kanaa haa ta'u, wanti beekame hin jiru. Dhaggeeffattoota keenya, gidduutti immoo oduun gaggabaabsee isinitti himaa. Dhaabbileen miti mootummaa idil addunyaa 31 naannoo Tigraayitti beelaaf waraanni akka dhaabbatu xalayaa hoogganaa UN Antonio Guterres fi miseensota mana maree nageenyaa UN'if barreessaniin gaafatan. Qondaalli UN kun mana maree nageenya jaarmechaa dabalatee Gamtaa Afrikaaf kaan irratti dhimma Tigraay irratti xiyyeeffachuun, qaamolee walitti bu'iinsicha keessatti hirmaatanis hirmaachisuun, beelli kun ka bara 1977 mudate caalaa hammaachaa deemuu isaa hubachiisuu qabu jedhan. Dhimma konkolaattota gargaarsaa namoomaa fe'anii Tigraay seenanii osoo hin deebi'in ugguramanii hafan 428 ilaalchise wal himannaan UN mootummaa Itoophiyaa fi TPLF gidduutti hammaateera. Qondaalli hoggansa balaa Mitikkuu Kaasaa rakkoon ka UN TPLF yoo jedhu, dubbii himaan TPLF Geetaachoo Raddaa mootummaa Itoophiyaa himata, UN ammoo qaamolee lameenuu himateera. Chaayinaa magaalaa Beejingitti dorgommii roobootiks geggeeffameen barattoonni yuunivarsiitii teeknooloojii fi barnootaa Teenzeen lammiilee Itoophiyaa ta'an shan warqee, meetiif naasa injifatan. Barattoonni Itoophiyaa kunneen Salaamuu Yisahaaq, Abukam Geetaachoo, Tsaggaayee Alamuu, Yohaannis Hayila fi Heenook Seefuu jedhamu. Dorgommii kana irratti dorgomtoonni 2000 ta'an yuunivarsiitiiwwan 20 fi dhaabbilee qorannoof daldalaa irraa hirmaataniiru. Manni murtii Moorookoo dhiirota 11 bara 2018 shamarree ganna 17 haala suukanneessaa ta'een gudeeduu butuun himataman hidhaa waggaa 20 adabe. Shamarree Khadijaa jedhamtu godaannisa warreen ishee gudeedan harka ishee irratti qaqqabsiisan waliin uummanni argeera. Oduun har'aaf qabanne kanu. Oduu sattaanuun, Itoophiyaatti tajaajila geejjibaa teekinooloojiin deeggarame kennuun ka jalqabaa akka ta'e Raayid ka hundeessitee fi yeroo ammaa jaarmiyaa kana ka hoggantu Saamraawit Fiqru badhaasa Afrikaa keessatti kennamu Open for Business Award jedhamu ka bara kanaa argatteetti. Dubartiin haadha mul'ataa damee biizinesii bara kanaa jedhamuun badhaafamte kun turtii waayila keenya BBC Afaan Amaaraa Mintasnoot Tashomee waliin taasisteen badhaasa kanaaf akkamiin akka geesse ibsite. ስራ ፈጠራ ላይ ስንመጣ መፈጠሩ ብቻ ሳይሆን ድርጅቱ Waa'ee hojii uumuu irratti, hojii uumuu isa jedhu qofa osoo hin taane, akka ulaagaatti naannicha keessa dargaggoota jiran kan hirmaachisedha, kan namoota hedduuf hojii carraa baneedha kan jedhu ni ilaalama. Inni biraan ammoo akka biyyaattis dhiibbaa guddaa kan uumuu danda'edha isa jedhu ilaaluun injifataa filatu. Egaa ulaagaalee kanaan waggaa kanaaf an injifattu ta'ee filatameera. Raayidii jalatti akka waayilaatti konkolaachistummaadhaan Finfinnee keessatti qofa dargaggoota 37,000f carraa hojii uumneerra. Yeroo gara magaalota biraatti babal'isnu ammoo carraa hojii dabalataa ni uumna jedheen abdadha. Dhaabbata keenya keessatti dhaabbiin qacaramanii kan hojjechaa jiran ammoo namoota 500 ta'anidha. ድርጅታችን ውስጥ 500 ሰራተኞች ናቸው። Jalqaba wayitaa yaadi tajaajila geejjibaa Raayid eegaluu dhufeef haga kanaaf beekama jedhee hin yaadne ka jettu Samraawit akkamiin akka eegaltes himti. መነሻ ሀሳቡ ከችግር ነው የተነሳ ነው። ደሞዜን አጠራቅሜ Yeroon dhaabbata kana eegalu rakkoo irraa ka'een. Miindaa koo walitti qabadhee kaapitaala birrii 40,000 ta'uu nan eegale. Rakkoo uummataa furuu kan jedhu irraa ka'uuni. Yeroo sanatti fayyadamni ismaartifooniis ta'ee intarneetii guddaa hin turre. Kanaaf tajaajila kana kennuu kan eegalle karaa ergaa barreeffama bilbilaanidha. Jalqaba qofaa koo dhaabbata kana hundeessus, boodarra garuu karaa investeraa fi birootiin walitti dhufuun amma ja'a taaneerra. Kanaan dura biyya keessatti badhaasa hedduu injifanneerra. Akka sadarkaa addunyaatti garuu kun kan jalqabaa keenyadha. ዓለም አቀፍ የመጀመሪያችን ነው። Badhaasa Africa Open for Business Award jedhamu hawaasa diyaaspooraa Afrikaatu waggaa waggaan lammiilee ardichaa dameewwan biizinesii garaagaraa irratti bu'a qabeessa ta'aniif kenna. Paarlaamaan Itoophiyaa caamsaa 6 bara 2021 TPLF fi Waraana Bilisummaa Oromoo WBO shororkeessitoota jechuun labsee ture. Manni marichaa lubbuun lammiilee nagaa darbuu, manca'iinsa qabeenyaa akkasumas buqqaatii lammiilee iddoowwan garaagaraatti waggoota sadan darbanitti uumaman keessaa gareeleen lamaan harka akka qaban ibsuun ture ka shororkeessummaan labse. Gama biraan ammoo hidhattoonni WBO ka mootummaan Itoophiyaa ABO Shanee jedhuun akka karaa nagaa harka kennatan waamichi taasifamaa jira. Gidduu kanas hoogganaan duraanii WBO zoonii kibbaa Goldicha Dheengee wayita gara biyyaa galu qondaaltota mootummaa Itoophiyaan simatameera. Gaaffiin jiru garuu hidhattoota WBO meeshaa hiikkatanii galan akka Goldicha Dheengee fa'aa yakka shororkeessummaa ittiin farrajaman kanaan himatamuu ka jedhudha. Dhimma kanarratti Zalaalam Taaddasaa hoogganaa koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa dubbiseera. Hidhattoonni qabsoo nagaatti dabalamuun bu'aa qabu ibsuun eegalan. Kaayyoon isaa inni guddaan namni kamuu biyya kana keessatti hojii hojjete keessatti badii balleessuu danda'a. Badiin inni balleesse Oromoon duudhaa qaba. Aadaa mataa ofii isaatii qaba. Keessumatti namni balleesseeraa dhiifama yoo jedhe dhiifama gochuuniif araaramuun amala keenya. Keessumaa immoo borumtaa ayyaana irreechaa kabajuuf deemaa jirrutti jaalqollicha dheengee gara biyyaatti kan deebi'e. Kanaaf isa simachuun duudhaa Oromoon qabu kaleessaa dhugoomsuudhaan karaa nagaatiin qabsaa'uun barbaada. Nagaatti deebi'uun barbaada. Waggootii 28 biyya bosona keessa taa'ee uummata koorraa adda ba'ee jiraadhe amma garuu haala biyya kana keessa jiruun biyyatti deebi'ee nagaan jiraachuun hin danda'amaa jedhee murteesseeti gara biyyaatti akka deebi'u kan godhame. Kanaaf ergaan inni dabarsu guddaan yoo walii galle yoo waliin mari'anne rakkoo kamiin waliin hiikuu hin dandeenya. Nagaadhaan ol wanti biraa wanti jiru jiraachuu hin danda'u. Kanaaf nageenya mirkaneessine waliin hojjechuu dandeenyaa. Qaamni fedhii nagaa barbaadu qabu jiraatu yoo jiraate immoo Oromoon Oromootti dhukaasuun Oromoon Oromoo ajjeesuun Oromoon Oromoodhaan wal faallaa dhaabbachuun yeroon isaa amma miti. Kanaaf waan yeroon itti darbeen waliif amneessaa jiraachuun irra hin jiru. Kanaaf gara nagaatti dhufuu qabnaa ergaa jedhu kan inni dabarsu. Goolicha dheengee waliin qondaalonni mootummaa dubbii taasisaa turan akka deebi'aniif illee marii gochaa turanii gara Naayiroobii illee dhufanii akka waliin mari'atan akkas himamaa ture. Sun dhugaama moo ofuma isaa gara mootummaatti deebi'uudhaatiif itti amanee siin qunnamee karaa kana deebi'e? Goollichi dheengee murtoo ofii mataa isaatiin akka murteesseedha kan nuyi qabnu. Murtoon inni murteessee Oromoon Oromoo ajjeesuu taa'ee dhaggeeffachuun ol wanti nama qaanessu hin jiru. Kana taa'ee dhaggeeffachuun akka qabsaa uummata Oromootiif maqaa Oromootiin manaa ba'ee tokkotti anaan hin madaalu waan ta'eef qabsoo kana keessatti itti fufuun irra hin jiru ejjennoo jedhu qabateeti kan inni abbootii gadaa naannoo sana jiran hooggantoota naannoo sana jiranii wajjiniin odeeffannoo wal jijjiiree gara biyyaatti deebi'uu murteesse jechuudha. Kanaaf murtoon kun murtoodhuma kan goollicha dheengeeti. Gareen kun sarbama mirga namoomaatiin himatamaa ture. Namoota nagaa ajjeesuutiin saamuutiin mootummaan himachaa ture. Amma mootummaatti gaafa galu goollichi badiin itti gaafatamu ni jiraata moo akkasumattiitiin araaraan bira darba? Warri nagaadhaan gara biyyaatti galuu barbaadan biyyatti nagaan galaa. Yoo nagaan galtan uummanni kun araara beekaa jenneeti waamicha kan goone akka dhaabaattis haa ta'u akka nama dhuunfaatti akka gareettis waamicha sana fudhatanii yeroo biyyatti deebi'an namni akka isaan kaleessa hojjetaniif seeratti dhiyaachuu qabu jedhee seeratti dhiyeessuudhaaf adeeme hin jiru. Namoonni sirna kanaan yookaan immoo humna kanaan miidhaan isaan irra ga'ee jira. Garuu inni dursaa itti fufnee miidhaa geessisuu keessaa deebi'uu qabnaa kan jedhu kan nuyi akka waan guddaatti ilaallu ni darbeera. Gara fuula duraatti garuu itti fufnee Oromoon Oromoo ajjeesaa itti fufuu hin qabu. Oromoon warra gumaa ta'aa jiraachuun isarra hin jiraatu jedhanii murteessuun gootummaadha. Kan dubbiin galee fi akkasitti murteesse kamiifuu mootummaan naannoo Oromiyaas uummanni Oromoo aadaa isaatiin dhiifama godhee gara nageenyaatti akka inni deebi'u gochuudha kan akka galmaatti qabannee deemnurraa kan hafe kan nagaa barbaaduuf karaa nagaatiin socho'uudhaaf murteesse kamiifuu dhiifamni godhamee gara biyyaatti deebi'ee jireenya isaa siyaasaas kallattii siyaasaa barbaade keessatti qooda fudhatee itti fufuu danda'a. Kun immoo duudhaa Oromoo ganamaatis.